ኢየሱስ እርገሲ ገረጋሬ ጅርሳት ቶልበይ ጀልቀባ መስታወሻ ኬሰን ቀበዳሽ ቀበዳ ከን ቀበቹ በርባደን መስታወሻው ካን ያደኖ ኬሰን ቀበዳ ኢየሱስ ሰልፍ ኔቸር አኩማ ነው ገሉት ኦማ ኮምፕሊኬቲንግ ጎኑ አሱመት ሰልፍ ኔት ሞሊን በረቻዴ ናጀቻ ከራኑ ገሉ ደንዶ ኢየሱስ ኤርገሲ ገረጋሬ ጅርሳት ቶልበይ ገነሞ ቦሮስ ዴቤ ገረመነ ቁልቁሉማ ደቅ ገረጋሬ ጅርሳት ቶልበይ አመሞ መነ ቁልቁሉማ ደቅ ሰበብ ንሳ ኪታብን ቁልቁሉን ጎፍታን ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ገልገላ ጋራ ጅርሳት ቶልበይ ቡላል ጉያሙ መነ ቁልቁሉማ ኬሰቲ በርሲሳ ኦላ ወንጌላ ሉቃስ በቆና ዲደሚ ቶኮ ለኮሶ ደሚቶር በረተ ከበራ ይቻል ገረጋሬ ጅርሳት ቶልበይ ገነመው ቦሮራ ደሞ ገረመነ ቁልቁሉማ ደቅ መነ ቁልቁሉማቸው ኢየሩሳሌም ሴንተሪ ኬሰ ከንጅሩ ይቻል ጋሬ ጅርሳሞ ኢየሩሳሌም ጭና ይቻል ኦሊቭ ማውንት ከንጀደም ኢየሩሳሌም ጭናቲ ኦልባ ይቻል ወንጌላ ማቴዎስ በቆና ዲደሚ አፍረረት ወንጌላ ማቴዎስ በቆና ሸንረት ለለበት ሁሉ ከንጀደም በከረት በርሲሰ ሰና ይቻል ጋሬ ኤጀርሳ ጀቻን ሙከ ኤጀርስ ጀዳ ሙከነረት ባየት ኤጀሩ ሁሉ ጀቻን ሙከ ኤጀርስ ደብረ ዘይት ደብረቹን ሁሉ ጀቻን ዘይት የቹን ኤጀርሳ ጀቻን ካኔረ ባየት ኤጀሩ ጀቻን አችረቶል ባይ ገረገነ ማሞ ማልጎድ መነ ቁልቁሉማ ከና አይሁዶን ቀበን መነ ሰለሞን ጃሪ ሰነ ከሰቲ በርሲሱ ዳፍ ዱፋ ጀቻን ነሞን ሁንዱኑ ገረሳ ዱፍናን እንሞታ አይሳን በርሲሱ ጀልቀም ነሞን ሁንዱ ገረሳ ዱፈን እንሞታ አይሳን በርሲሱ ጀልቀም በርሶን ዱበርቲ ኤጀረት ቀበን ተኮል ገልቸኒ ነሞተ ግዱ ዳበቺሰን በርሲሶተ ሴራፊ ፈሪሶን በርሶተ ጸሐፍቲ ፊ ፈሪሳውያን ወረጀ ደመንሱን ዱበርቲ ቲቶክ ኤጀረት ቀበምት ዱበርቲ ሶባሚት ሱማ ዱጋ ቀበምት ይቻል ቀበኒ ጌሳ ደመን ጎፍታ ከኛ ፉልዱራ ዳበን ነቀኒ ኢየሱስ ሞ ኢየሱስና ከዘነን በርሲሳ ዱበርቲን ኩኑ ተወጂቱ ቀበምት ሙሴን ሴረ ከሰቲ ዱበርቶታ ከሲ ዳጋዳን ሩኩኔ አካ አጀፍኑ ነው አቦሜና ኤጋትሙ ማልጀተ ጀዳኒ ዱበርቲን ኩኑ እጀረት ቀበምት ይጅርት ሙሴን ሞ ሴረ ከሰቲ ነው አቦሜ ቱሬዩ ኮርስ አቦሜ ቱሬዩ ሴረ ከሰ ደቢ በቆና ዲግደሚ ለኮሰ ዲግደሚ ለም ረተጅ አቦሜ ቱር ሶ አደመና አባመና ቀብዱ ሶማቲ ቀብዱ ቃመ ብራውጅን ሶጀቶ አርገምት ጀናን በካ ባመናሽ አርገሙት በካ ማቲንሺ አርገሙት በካ ፍር ኦላን ሁንዲሳ አርገሙት ያጋዳ ሩኩተምት ያጀፈሙ ቀብዲየ ነምነጆ ከስተጀፈማቻ ሙሴነ ከስተ አጀጄ ቱሬ አቦሚ ዋቀዮ ራፍደቴ አቲሙ ማልጀታ ጀሬ ጎፍታ ጋፈቱ ጀቻ ከዚደኒ ጎፍታ የሮ ጋፍተን አርግቱ ጀቻ ማርቆስ በቆና ኩረ ለኮንሻን ረቲ ፈከኛ ሙሴን ሲራ ከናኑ ከኔራቲ ሞ ማልጀተ ከንጀዱ ወልቀብሴን ስለ ልባችሁ ጠማማነት ጀደ ጎፍታን ማርቆስ በቆና ኩረ ለኮንሻን ረቲ ደበለጴ ከሰኒ ላሌ ሙሴን ሲራ ከነስኒፍ ከኔ ደበለጴ ከሰኒ ከናቢ ሲራ ገድ እንጅሩ ሲራ ኦል መለከንጀ ሲራ ኦል አያና ገድ ይጅራ ጀቻ ጀልቀበረትማ ነሞኒ ከኩሞፋ ከሰገት ይጅረኒፍ አያን ዋቀዩ ገቲ ትረቱፍ ያ የሚደነቅ የእግዚአብሔር ፍቅር ስላልተገለጠ ድምዳሜን ጃለላ ከንጀደሙ ጎፍታን ከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ አመለገት ይሙለትኒፍ ነሞኒ አያናን ገቲ እንደደብኔፍ ለጴንሳኒ ሐማታቱ ለጴንሳኒ ጀባታቱ ይጀቻ ጃለለ ከንተ ዋቀዩ ተስቀቹ እንደንዳን ከናፎ ሴረቱ ሳንበርባጅ ሳይቻ ሴሪ ካን ከነሙፍ ነማ አመፀኛ ዳብ ጎፍታን ከውስ ነማ አመፀኛ ነመዲዱፍ ጀቻ ነምኒ ቦሪ ካሴ በርፈቴ ጅልጌፈታ ነምኒ ቦሪ ካሴ በርፈቴ አርከሳ ኬሳር ጩሜዳን ሩኩታ መጀዴ ሴረ ከምባሱ መንበሩ ሳማኒ ነሞኒ በርፈተኒ ሐማተን ገቲ ጅረኒ አከስሚቲ በቃ በረቶኒ በርፈተኒ ረክሰን ገቲ ጅረኒ ሴሪቱ መማጀቻ ማለ ሁንድዩ ሴራነ ቄሪ ረተጀና ሴሪንቱ መም ነምኒ ጋፈረክ ሴሪቱ መማጀቻ ከናምቦደ ነምኒ ሳተላፊያ ደሜ እጀኖ ተረት ፍረተ ማለት ሰበብ ንሳ ዮኪን አጥቱት መንደረክ ሲጅረታ ዮኪን ረኮ ይጅራቻ ገቲ ረኮን ጅሩፍ ገቲ ነሞን ሐማቶ ታኒፍ ሴሪ ባአጀቻ ነመረት ስኒ ገለምቲ ሴሪ ከምሮ ከናል መነ ከሰተ አባን ሴሮጅቹ ደንዳ
yookiin ijoollee isaatiin dubartii dhiira ataatu sa'aatii lama dabarsee namni argame balbalatti cufama waliin seenu mana kun seentu jechuu danda'a. Sababni isaa maali? Ijoolleen amala gatii qabaataniif miti. Namni seera cabu namni sa'aatii dabarsee argamu jira jechaadha. Kanaafuu rakkoo uumamuudhaaf jiru irraa oolchuudhaaf seera kana baasaa jechaadha abbaan. Seera kana baasa. Atis akkasuma baasuu dandeessi. Waa'ee ijoollee siitiif waa'ee mucaa siitiif jechaadha. Iddoo kanaan naqin iddoo kanaa dhaqxee naan sin ajjeesettiin sirreeba jettiin naan dhufu reebdiin. Seerri kun maaliif ba'e? Jalqaba maaliif ba'e? Gatii mucaan bakka hin taane dhaqee rakkisuuf jechaadha. Kan isin reebduuf immoo maaliif? Mucichi deebi'ee bakka irra caalaayyuu bakka samiidhuu danda'u sanarratti akka hin argamne. Israa'eloota jechuun warra akkasiitii jechaadha. Kakuu moofaa keessa saba waaqayyooti. Saba waaqayyooti. Garuu qimmiidhama malee tasumayyuu sarmuu kan hin dandeenye jechaadha. Ammuma mannaa nyaatanii ammuma Musee irratti gungumu. Ammuma galaana Eertiraa ce'anii ammuma immoo achi deebi'uu qabna jedhu. Kanaaf seerri kan kennameef sila libbaachuu xamaamaannat gatii dabalaphee keessaniitiif seerri sinii kenname. Yeroo jedhu hin arginaa jechaadha. Seerri kan kennamaan gatii dabalaphee isaaniitiif. Kanaaf gooftaan nijjinaa akka jedhame isinitti meen ture. Ani garuu akkasan sinin jedhe hin yaadinaa. Maal jecha kan ijaan argee hawwe akka waan ijjeesitti lakkaa'amu. Hin yaadinaa yaadumaan hin yaadinaa. Gitanii yaaduma irratti dhaabaa jechaadha. Yaaduma atiitudii keenya irratti hojjetaa jechaadha. Kanaaf iyyuu akka seera Museetti kan argamte ajjeefamtu dhagaadhaan rukutamtee jedha seerri Musee. Seerri duraanii akkas jedha. Ati immoo maal jettaa? Yoo yaadde rakkoon qabu yoo hamaa yaadde rakkoon qabu seera isa duraa keessatti kan barreeffame jechaadha. Akka isa barreeffame qofa sirrii. Garuu qaamaan argamtee jennaan sirratti murtaa'a. Osoo hojjettu yoo hin argamne sirratti murtaa'uu hin danda'u. Nam tokko sin argine ragaan qabu ta'ee jennaan sirratti murtaa'uu hin danda'u. Kakuu haaraa keessatti immoo ayyaanni guddaan nuuf mul'atee jira. Sammuun keenya mataan isaa akka nu ceepha'u nu godhaa jechaadha. Ayyaanni nurra jiru sun akka nu ceepha'u nu godha. Cubbuu keessa gaafa seennu cubbuu keessa seenuu keenya kan nutti himu sammuu keenya malee qaamni biraa gatii nu ajjeesuuf waaqayyo gatii nu muruuf miti jechaadha. Namni kamiyyuu akka kakuu moofaa sana namni gaafa balleessee lamxiidhaan rukutamee isa sodaachuuf miti nuti. Waaqayyo waaqa araaraati amma. Iddoo barbaadu dhaqxe ijuma araaraatiin si ilaalaa jechaadha. Ijuma araaraatiin murteen gaafa dhumaati. Amma garuu akkas akka hin taane. Qulqulluu Yohaannis immoo itti fufee maaliif akka ta'e itti maal jedha. Yesuusin immoo barsiisaa dubartiin kun osoo hojjetuu qabamte Museen seera keessatti dubartoota akkasii dhagaadhaan rukunnee akka ajjeefnu nu abboomeera. Egaatu immoo maal jettaa isaan? Qulqulluu Yohaannis immoo kana hiikoo gaafatti kumaa jedha. Isaan kanaan qabanii isa hadheessuudhaaf akkas jedhanii isa qoran. Isa hadheessuudhaaf akkas jedhanii isa qoran. Maal jechaadha isa hadheessuu jechaan? Yoon irratti murtaa'u dubartii kana irratti murtaa'u jedhee maal waaqa jaalalaa ture? Maal dhiifama kennuu dhufere? Eessa ree ilma waaqayyoon ni jaalala jedhamu? Kunoo namarratti akka murtaa'u ergatti farade jechuudhaaf. Yoon immoo lakkii nagaadhaan adeemtu dhiisaanii yoo jedhe immoo seera Musee diiguu dhufe jechuudhaaf. Gooftaan immoo seera Musee fiixaan baasuun dhufe jedhee jira. Seerri Musee fiixaan ba'uudhaaf dhufe jecha. Seera kan jedhame hundisaayyuu jaalala kan jedhuun guduunfama jedha qulqulluun Phaawulos. Jaalala shi jedhu seera kurnaffaa sanaan guduunfama. Seerri hundisaa jecha. Jaalala kan qabu seera hundayyuu akka raawwatetti lakkaa'ama jecha. Jaallatee jennaan hin hatu. Jaallatee jennaan waan namaa hin hawwu. Jaallatee jennaan nama namatu. Jaallatee jennaan namarratti sobaan dhugaan bahu. Jaalalli wama hundayyuu fixaa jecha. Nama tokko jaallatee jennaan dhaqxee namicha namattu. Jaallatee jennaan dhaqxee ajjeeftu. Namicha jaallattee jennaan dhaqxee sarratti sobaan dhugaan baatu. Jaallachuu. Kanaaf fikra bisinaa fikra እግዚአብሔር kan jedhamu sana jechaadha. Waaqayyoon jaallachuun abboommiiwwan sadan jalqabaa. Namoota jaallachuun immoo abboommiiwwan torba nafan. Sanaan dhaabbataa jechaadha. Jaalalaan yixxaqaallalaal jechaadha. Seerri. Kanaaf gooftaan immoo seera Musee kana jaalalaan isa guduunfamu kana fiixaan baasuu dhufe. Jaalala ta'uusaa fiixaan baasuudhaaf akka murtii isaatti fiixaan baasuudhaaf dhufe jechaadha. Kanaafuu maaliif akka dabalaphee isaanii hammeenyi isaanii maal ture yoon itti murtaa'u jedhee gara jabeessa jechuudha.
yoon immoo dhiifamaa godheef immoo seera Musee diigde jechuudha. Waaqayyoon lamman saayyuu sun hojjetin akka isaan ittiin yaadan osoo hin ta'in akkaataa ofii ittiin yaaduun hojjete jecha. Akkas godha. Lakkoofsa 7 irratti lakkoofsa 6 irratti isaan kanaan qabanii isaan dheessuudhaaf akkas jedhanii qoran. Yesus garuu gad jedhee quba isaatiin lafatti caafe jedha. Quba isaatiin lafatti caafe gadi jedhee jecha. Maal jechuudha gadi jechuun isaa gooftaan maaliif gadi jedhe? Maal barreesse lafa irratti? Lakkoofsa 7 isaan garuu ittuma dabalanii waan isa gaafataniif ittuma dabalanii isa gaafatu naanni gadi jedhee lafatti barreessus maal jettare? Ajjeef numoo dhiifama akkam goonare jedhanii isa rakkisuun. Baay'ee achirratti kan walitti qabaman eenyu faana? Fariisotaa fi barsiisota, barreessitoota seeraa fi fariisota warra jedhaman barsiisota gurguddoodha. Barsiisota gurguddoo kanatti aansanii immoo namoonni ga'eessoon hedduun isaanii duukaa jiru. Warri xixinnaanis duukaa jiru. Dubartii tokko qabanii gooftaa fuulduratti dhiyeessaniiru. Dubartittiinis achuma keessatti guddatte ga'eeteef Omaayyuu abdii tokko iyyuu hin qabdu turteeyyuu akka ajjeefamtu numa beekti ishiinis. Bakka ajjeefamuun masii kutattee deemte sanaan dura namni ajjeefamaa ture kaa cubbuu akkasii keessatti yeroo hirmaatu. Kanaaf gooftaan lafa irratti barreessaaf. Maaliif gadi jedhe jennaan tokkoffaa inni isaan itti geessan sun barsiisaa dheeyyeen cubbuu kan hin jaalladhe dheeyyeen cubbuun jaallatu gooftaan keenya fayyisuu kan danda'udha. Maqaan isaa dhaga'amaa jira. Dubbiin isaa guddaadha. Ayuudonni haga sodaachuu ga'anitti ga'ee jira. Dhiibbaa guddaa uumee jira gooftaan iddoo sanatti jecha. Dubartittiin kun barsiisota fuulduratti fariisota fuulduratti hagas qaanaate barsiisaa isa jedhame kana ayuudonni barsiisaa jedhanii kan itti deeman kana fuulduratti hagama qaanaatu. Namoota tuuta walitti qabee kan barsiisu nyaata eebbisee kan kennuuf namni bartoonni Yohaanis osoo nafiin duudeessa duukaa kan bu'e kana akkamitti aqaanoftuyyuu. Kanaaf gooftaan koof gooftaan keessan abbaan jaalalaa ija isii keessa laalee isii saalfachiisuu manna mataa isaa gadi qabateef jecha. Mataa isaa gadi qabateef. Maaf akkas goote dubartittiin nana? Hin jenneen ofii qulqulluu ta'e osoo jiru. Maaf akkas goote? Ati salphattuudha ati ejjituudha hin jenneen gadi jedheef. Mataa isaa gadi qabateef ija ishii keessa laalleen akkasiin hin qaanofne. Akkasiin hin qaanofneef jecha. Kanaaf gamanaa shaffaanyi kan jedhamu. Gamanaa shaffaanyi kan jedhamu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos laphee Kiristoos qabna jedha Phaawulos. Kiristaana taanee Kiristoosin fakkaataa Kiristoosin fakkaana jennee duuka buutuu isaati. Kiristaana jechuun Kiristoosawiyaan jechaan. Kiristoosawiyaan jedhameetu waamama mana kiristaanaa keenya keessatti. Kiristoosaawota jechaan. Kiristoosaawota. Kiristoosin kan fakkaannu jechaan. Akka Kiristoositti kan jiraannu jechaan. Har'a kiristaanni isa tokko gadi garagalchee isa tokko achi garagalchee saalfachiisee akkamitti akka saalfachiisuu qabu itti yaadee jechaadha. Iskiriiptii barreeffatee. Maal jedhee yoon dubbadhe isa saalfachiisa. Maal jedhee yoon dubbadhe iyyuu mataasaa gadi qaba jedhee itti qophaa'ee viidiyoo hojjetee gadhiisamte. Kiristaanummaa sobaa jechaadha. Kiristaanummaa sobaa. Obboleessa isaa irratti kan hin laafne. Namni tokko dhibeensaa yookiin immoo cubbuunsaa miidiyaa irratti bahee jennaan itti dabalee ri'aakti godhee duwit godhee silumayyuu hin shakkeen ture. Silumayyuu natti hin tolle faarrisaa minaamee jedhee itti daddabalee nama awwaarradu nama salphisu irratti eenyutu hirmaata? So nuti kiristaanota ree nuti kiristoosaawota ree Kiristoosiin fakkaanna akkas ta'e jennaan gamanaa namaa baasnee afna ta'e jennaan dadhabina obboleessa keenyaa hin haguugnuuf ta'e jennaan obboleettiin tokko rakkina ta'e keessa seentee jennaan cubbuu ta'e keessa seentee jennaan kunoo jenna ta'e jennaan eenyuun fakkaana? Fariisotaaf barsiisota sana fakkaana. Kunoo dubartittii kana suusiin ejjituu qaba jedhanii olii gadi harkisaa boosisaa haga isaan isheen fuula akkasiin taatu taasisan laala. Gurguddoota haga gooftaa fuulduratti dhiyaatutti dubbii maal ittiin jedhaniiru ta'a. Maal jedhanii itti dubbataniiru ta'a. Akkamitti hamilee si cabsaniiru ta'a. Akkamitti abdii si kutachiisaniiru ta'a. Hagama roobmitu, hagama roqomtu, hagama sodaattu dubartittiin kun. Warri akkas gootan eenyuun fakkaattu? Fariisota fakkaattu. Nama kan biraan fakkaattan Fariisota. Hojii hojjennuun
eenyuun akka fakkaannu madaalamnaa jechaan. Ulaagaa kamiin iyyuu nama salphisuudhaaf miidiyaa irratti isa ta'u waa'ee namaa dubbata ta'ennaan namicha akka salphatuuf purposely abaluu lakkaa akkana abaluu lakkaa amala akkanaa qaba abaluu lakkaa badduun sijjammare ni alaamankum jedhee namni akka irratti ka'u taasisa ta'ee jennaan ati fariisaawiidha jecha. Nuti immoo laphee Kiristoos qabnaan. Kiristiyaanii jechuu kan qabu nuti laphee Kiristoos qabna. Abbootiin keenya kan nu barsiisan akkasii jecha. Monokseen tokko monokseen hiriyaansaa yeroon ejjaan yeroon cubbuudhaan rakkatu argaa jechaadha hafuuraan innaan cubbuudhaan rakkatu arga. Eenyu obboleessi isaanii kan biraa jechaadha. Ofii cubbuu sana keessa osoo hin jiraatiin obboleessi isaa bira deemee yaa abbaa koo jedhaan cubbuu akkanaa na rakkisa yaada koo keessanii dhufaa maalan godhaa nan kufaa nan kaa maalan godha jedhaan ofii isaa bar cubbuu hin qabu sanamichi qabu sanatti madaqee anatu qaba jedhee jennaan obboleessi sun immoo maal jedhaan anis akkasitti mun sodaadhe malee koo waan akkasii keessan jira akkasii kottu gaadha inni subaayee qabannee waaqayyotti boonya guyyaa akkanaati argitee obboleessa isaa fayyisuudhaaf jedhee ofii isaa cubbamaaf godha obboleessa isaa fayyisuudhaaf jedhee jecha obboleessa isaa oolchuudhaaf jedhee gargaaruudhaaf jedhee abbaa ofii isaa cubbamaaf fakkeessuu qabna malee akka Daawit ani garuu raammoodha kan jedhu qabna malee akka Phaawulos barsiisaa guddichaa ani garuu cingaaf neenya akka mucaaggata taati kan jedhu qabna malee of tuultuu nama salphiftuu hin qabnu jecha nama salphiftuu hin qabnu kiristiyaanii nama salphiftuu miti kiristiyaanni gamanaa walii kan waliif haguuguudha jecha cubbuu keessatti hirmaatu cubbuu jechuun irmiidha kiristiyaanotaaf cubbuu keessatti hirmaachuun qaama Kiristoosiin cubbuu keessatti hirmaachisuun irmiidha kiristiyaanotaaf. Namni tokko garuu obboleessni tokko garuu cubbuu keessatti kufee gaafa argamu akkamitti akka kaasuu barbaadu yaala malee dhoksee fi kadhataaf malee addabaabaayii irratti baasee cubbuu sana agarsiisu jecha sana taasisa ta'ee jennaan fariisummaa ayihudummaadha jechaadha. Itti faradamu jedhan akka seera Museetti itti faradamuu qaba jedhan gooftaan immoo isii irratti murteesse sanaaf si bakka ajjeefamuu kooti jettee abdii kutte sanaaf mataasaa gadi qabataaf ija isii keessa ilaalee hin saalfachiisuun sanaan booda maal jedhaan gooftaan Yesuus ol jedheen irra deddeebi'anii maal gootaree itti murteessamoo naa jedhan ol jedheeni isayyuu gara ishiitti kan inni ol jedhu ishiin immoo bo'aa jirti ishiin immoo abdii kutetti gara warra hamatan sanaatti ol jedheeni akkas jedhaan tokkoffaa ishiidhaaf lammaffaa immoo gad jedhee lafatti kan barreessu ija isaanii keessatti yoo ittime in saalfatu isaanis uumama isaati kaa isaanis argitanii hagam jaalala akka ta'e gooftaan jechaan cubbuu isaanii gad jedhee barreessaaf lafatti jechaan ija isaanii keessa ilaalaatti himu atis cubbuu akkasii hojjette minaamin jedheen saalfachiisuun gadi jedhaaf isaaniifis gadi jedhee barreessa maal cubbuu isaanii akkatti yaadatamu godha laphee isaaniitti ija isaatiin garuu ilaaluun gadi jedhaaf isaaniifis. Bifa waaqayyummaatti jiraataan ture sun bifa waaqayyummaa akka waan harkaa fudhatamutti lakkoof fakkii garbicha isaa uffate malee waa hundumaan garboota isaa fakkaate malee garboota isaa fakkaachuu osoo hin ta'in garboota isaatiif kan gadi jedheedha gooftaan keenya mootii garbichaaf gadi jedhee jecha. Kana booddee ammas gadi jedhee lafatti caafee jedha. Ammas gadi jedhee ol jedhee isaaniin jedhee ka'ee dubartii kanatti dhagaa maal jedhe gooftaani isin keessaa namni cubbuu hin qabne duraan dursee dubartii kanatti dhagaa darbatu isaaniin jedhe. Kanuma qofa kan inni jedhe gadi jedhee ka'ee ol deebi'ee isin keessaa namni cubbuu hin qabne yoo jiraate dubartittii kanatti maal darbatu dhagaa darbatu jedhee ammas immoo aaga isaa yaadatanitti ija isaanii keessa ilaalan. Ammas irra deebi'ee maal jedhaa lafatti gadi barreessaa jira. Lakkoofsa 8 irratti kana booddees ammas gadi jedhee lafatti caafe jedha. Lafatti caafe. Sana booda isaan kana dhagaanii jaarsoliidhaa hamma warra kaanii tokkoon baanii adeeman. Jaarsoliidhaa amma warra kaanitti maal godhan tokkoon lakkaa jaarsolii hundatu marsee jira. Dubartittii kanaa jechaan. Haga warra kaanitti warri kaan hedduun isaanii duukaa jiru akkamitti akka ajjeefamtu kan laaluudhaaf jedhu dhagaattiin ajjeefamtu itti darbachuudhaaf kan jedhu warra irree qaban
buruqsuudhaaf kan qophaa'an jechaan kan filataman jiru isin keessa cubbuu kan hin qabne yoo jiraate dubartittii kana dhagaa itti darbatu cubbuun qabu kan jedhu itti darbatu dhagaa jedhee ammas immoo gad jedhee barreessaaf laphee isaanii keessatti cubbuu yaadatan hangafoota haga xixinnootti hundi isaanii biraa deeman. Look, nama irratti gaafa dubbachuu kaatu atoo hin qabdudha. Atoo kufaatee akkasii keessatti hin hirmaattudha. Garaagarummaan jiru ati hin argamne abalummoo hin argamne. Garaagarummaan jiru abaluu irratti hin naqqaame sirratti hin naqqaamne. Taraa kee gatee guyyaa biraa immoo sirratti hin naqqaama. Gooftaan immoo hin argama. Kanaaf waggeela irratti gooftaan maal jedhee jira? Ija kan kee keessa utubaan osoo jiru, danqaraan guddaan osoo jiru, akkamitti ija obboleessa kee keessa qoy uubaan sii baasa akkamitti jechuu dandeessa? Jalqaba sasi keessaa baasiti ija obboleessa keetii keessaa baasi. Wangeela Lukaas boqonnaa torba, Maatiyos boqonnaa torbatti barraa'ee jira. Akkamitti? So gooftaan keenya Yesuus Kiristoos sin keessaa kan cubbuu hin qabne yoo jiraate, kan cubbuu hin qabne yoo jiraate nama amatu, kan cubbuu hin qabne yoo jiraate nama irratti haa qabu, kan cubbuu hin qabne yoo jiraate nama arrabsu, kan cubbuu hin qabne yoo jiraate abalu cubbamaadhaa jedhu, kan cubbuu hin qabne yoo jiraate nama salphisuudhaaf haa qabu. Wanta dhugaa jiru himuun sirriidha. Dhaloonni sobarraa akka hin baranneef, dhugaarraa akka baratuuf wanta dhugaa ifa baasuun sirriidha. Rakkoon qabuun garuu purposely nama dhuunfaa tokko salphisuudhaaf, mataa gadi qabuudhaaf, akka inni saalfatu gochuudhaaf namoonni isarratti kaanii lammata akka inni miidiyaa irratti hin dhufne, lammata nama fuulduratti akka hin dhufne taasista ta'ee jennaan si caala seexanni kan biraan jiru. Nuti kiristiyaanota kaa? Kiristiyaanota nuti. Akkas taanaan warra kaaniin maalii wal caallaree? Warra baalee arsii jedhanii akkas wal miidhan, wal ajjeesan. Viidiyoo irratti ilaalanii nama gidirsan, obboleessa akka isaanii gidirsan. Maal wal caallaree akkas taanan? Kanaaf hagam mana yoo naatti jirutti kiristiyaanonni wanta akkasii keessatti hin hirmaannu. Warri hirmaachuu yaaddan garuu, warri arrabsoo irratti hirmaachuu yaaddan homaa isin hin fayyadu. Jaalala gooftaan nuti waaqessinu. Kiristoos jaalala. Hanga fannootti kana hundayyuu isa obsaan danda'e sana yaadatti qabadhaa jedha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos obsaan danda'u isaa yaadatti akka qabannutti maa jechaan Biroota boqonnaa 12 irratti qulqulluun Phaawulos sanutti haga fannoo irratti cubbamoota irraa wanta sarara gahu hundumayyuu isa obse sana yaadatti qabadhaa nu fayyisuudhaaf jedhee isa obse sanaa jechaan Phiilaaxoosiin kan rakkisaa ture callisuu Kiristoos malee iyyaa Yihuudootaan ture callisuu Kiristoos maalan godha cubbuu sarraan arganne inni garuu kan callisu hundaa jechaan qulqullummaan. Kanaafuu namoonni ishee akka reebanuuf gooftaan eeyyame jechaan. Garuu ishee reebuu kan danda'u maali? Nama qulqulluu ta'e. Namni qulqulluu ta'e tokkollee hin jiru. Miidiyaa irraa abbaan ta'e nama kan biraa irratti ka'uu danda'a. Dhugaan jirtu garuu qulqulluun tokkoyyuu hin jiru. Tokkoyyuu hin jiru qulqulluun jechaan. Hundi keenya ayyaana irratti ayyaanni kan nuuf dabalame akkasumaan tola fayyina arganne ayyaana irratti ayyaanni kan nuuf dabalame. Kanaaf adaba godhadhaa warri akkas keessa deemuu barbaadan yaada akkasii warri qabdan dhiisaa. Kiristoos jaalala. Kiristoos jaalala. Mo'annee atakaroo qabne naamniidhaan nama mo'achuu hin dandeenye. Gatiin nama balleessaa namaa miidiyaa irratti gatii finneef namicha sirreessuu hin dandeenyu abadan hin danda'amne gonkayyuu. Kiristoos jaalalaani kan inni mo'atu. Jaalalaan kan inni injifate jechaan. Jaalala qofti mo'aadha. Kakuu haaraa keessatti disipiliinii keenya marii wanta hundaa keenya kan ta'u jaalala qofa jaalalaaf jaalalaa jechaan. Jaalala kan qabu Waaqayyo wajjin jiraata. Waaqayyumtiyyuu jaalala jedha qulqulluu Yohaannis ilmi Zabdiyoos jechaan. Waaqayyumtiyyuu mataan isaa jaalala. Jaalala qabaannee jennaan hundiyyuu raawwataa jechaan. Bakka jaalalli hin jirretti tajaajilli sobaa. Bakka jaalalli hin jirretti waaqeffannaan sobaa fakkeessuudhaaf. Bakka jaalalli keessa hin jirretti nama wajjin mari'achuu hin soba. Jaalalli wanta hundayyuu ni dursaa jechaan. Yommus Yesuus ol jedhee dubartittii nana meerre isaan namni tokkollee firdii sirratti hin raawwanne yoo jedhaan isheenis akkas jettiin deebistee akkas jettiin isheen immoo tokkollee gooftaa koodhi namni tokkollee firdii namni natti darbate hin jiru dhagaa namni narratti farade hin jiru yaa dubartittii nana jechuun maqaa
ulfinaati jenne irra kanaan dura gooftaan dubartittiin ana gaafa jedhu seera Ibrootaa keessa dubartittiin ana jedhu maqaa ulfinaati maqaa kabajaa jechaan bakka kanatti maratteedhaan kan inni waamu kanumaan qulqulleetti dubree Maariyaam Wongeliyaanis boqonnaa 2 irratti kan waamu yaa dubartittiin ana jechuun maqaa ulfinaati jechaan akka isaan salphisan salphisu ati kabajamtuudha kan jedhu kanaafiyyuu meerre warra sirratti murteessan maal sirratti raawwatan omaa tokkollee narratti raawwanne yaa gooftaattiin jettiin kanarratti Yesuus immoo maal jedhaan egaan isitti hin faradu dhaqi amma jalqabdee cubbuu hin hojjetin isheedhaan jedhe irra deddeebinee gatii dhageenyuuf irra deddeebinee gatii dubbannuuf salphaa nutti fakkaata kun maa jedhu ajjeefamuudhaaf murteeffattee qurxaa'ee waa'een kee dubbatamee dhumee bakka ajjeefamuudhaaf dhagaadhaan ajjeefamuuf erga jedhamee booda gooftaan ani immoo sirratti murteessaan isa jedhanii gara kootti si fidanii miti eeyyen angaruu sirratti murteessu beenu gali lammata garuu cubbuun hojjetin jedhee nama abdii kute tokko abdii jireenyaatti horee nama boo'aa amma ajjeefamuufanii jedhee boo'ichaan gara isaa dhufe immoo gammachuudhaan kan erguu danda'u yoo gooftaa keenya ta'e malee eenyu kan biraa nagaadhaan gali sirratti murteessu jechuu kan danda'u yoo gooftaa ta'e malee eenyudha kan biraa isa yuujasii keessa laalee osoo hin saalfachiisiniin jechaan luba bira yoo deemne lubni gatii cubbuu keenya akka nuti rifannu nu taasisa maaliif kan hojjette waaqayyo akkas jedha akka nuti rifannuuf jalqaba jechaan akka nutti dhaga'amuuf kanaaf lubni tokko obboleessi tokko cubbuu hojjetee gara isaa deemee jedhaan bakka waaqayyo abbaa dhiifamaati guyyuma 3 kadhadhu sagadi anis immoo siifan kadhadha waaqayyo siif dhiisa cubbuu haga kanaa hojjedhee moo eeyyeen jedhan kazaan gooftaan lubichatti dubbate maaliif akkas goote cubbuu kana hundayyuu hojjete maaf salphaadhumatti itti dubbatte akkasitti jennaan yaa gooftaa kuniyyuu ana ta'eefi otoo si ta'eemmaa tolumayyuu kottu jettaanii ana ta'eefan garaatti jabaadhe kanan guyyuma 3 kadhadhu soomi sagadi waaqayyo keetti boo'i kanan jedheeni ana ta'eefi malee utuu si ta'eemmaa tasumayyuu nasaadhuma kottu jettaan ture look waaqayyo keenya gooftaan keenya Yesuus Kiristoos keenya kan nuti amananu suni cubbuu hagam yoo hojjenne cubbuu nama ajjeesisu yoo hojjenne jecha nagaadhaan gara manaatti gale ani immoo sirratti hin faradu faraduun danda'u miti sirratti hin faradu akka danda'u agarsiisa firdiidhaaf kan dhiyaatte kana sirratti hin faradu jechuun mataan isaayyuu haaboo faraduu dhiisoo harka isaa jiraachuu isaa agarsiisa jecha warri sun immoo deeman qobaasiitti dhiisanii deemanii jiru amma ishiidhaa fi gooftaatu wal bira dhaabataa jira gooftaan koo maal jedhaanii sirratti hin faradu gali nagaadha lammata garuu cubbuun hojjetin akeekkachiisan gaafa kennu gooftaan akkas kan hin jedhu cubbuu hojjetteetta miti yes cubbuu hojjedheera gooftaa bakka lammatan hojjetin beenu gali manatti kanaaf isin warri dadhabdoon ba'an keessa warri isinitti ulfaate gara kokottaa ani immoo sinan boqachiisa kan jedhu sanaaf bara Maatiis 11 lakkoofsa 28 irratti kottaa gara koo sinan boqochiisuudhumaa qofaaf nu waamama hojiinaa hojjedhaadhaaf miti kan inni waamu nu adabuudhaaf mana hidhaa nu galchuudhaaf miti kan inni waamu waasii waamii jechuudhaaf miti kan inni waamu kottaa sinan boqachiisa allaqa nagaadhaan gali mana keetti sirratti hin faraduan garuu lammata cubbuun hojjetin kanuma gooftaan kan nun jedhu yoo jiraate lammata cubbuun hojjetin itaabbis daagaman irra deebitee cubbuun hojjetin matsaabuudhaanis kanuma kan hin jedhe kan kana caalu akkasitti hin dhufneef irra deebitee cubbuu hin dalagin wangeelaa Yohaannis boqonnaa 5 irratti akka baranne jecha kan kana caalu akka gara keetti hin dhufne kan kana caalu gara keetti akka hin dhufne irra deebitee cubbuu hin hojjetin gaafa jedhu arginaa jecha kanaaf dubartittiin kun nagaadhaan kan ishiin galte maali yoo akkam cubbuu hojjenne abdii kun daaree gooftaa keenyarraa abbaa dhiifamaati gooftaan abdii hin kunnu jecha abdiin kun waaqayyoon waa hundayyuu keessaa kiristaanonni gaafa abdii kutanidha waaqayyoon raafagaatan kan jedhamu waaqayyo kan isaanitti gaddu jecha isa abdii irratti hin kutamne irratti waaqayyo irratti abdii kutuun baay'ee ulfaataadha abbaa abdii hundumaa kan ta'e waaqayyo irratti abdiin kutamu jireenyi keessa rakkina guddaa keessa seenuu dandeessu yaada hamaa keessa galuu dandeessu namni sin irratti ka'uu danda'a bakki jirtan sin mijachuu dhiisuu danda'a wanti kamiyyuu yoo haappinte jireenya keenya keessatti waaqayyo irratti abdii kutachuun garuu abdii kutannaa sadhumaati
bakka salphina isa guddaadha jecha. Waaqayyo irratti jireenya akkamii keessa jiraan iyyuu Waaqayyo irratti abdiin kutatamu. Waaqayyo irratti abdiin kutatamu. Waaqayyo kan inni gaddu gaafa nuti abdii sarraa kutan. Still abdii irratti qabaannee jennaan Waaqayyoon kan dursu hin jiru. Yoo ture iyyuu kan isa dursu hin jiruutiin nan eeggadha jedha Hinbaaqoom. Nan eeggadhaa jedha. Dursee maal jedha iyyuu gara keetti yeroon iyyuu haga yoomitti nan dhageessu yaa Waaqayyo. Jedheen nan roorroo himatu argina. Itti aansee immoo maal jedha? Yoo ture iyyuu kan isa dursu hin jiru ቱሪና ነገዳ ዋቀዩ በመጠበቂያዬ ግንብ ላይ ቆሜ እግዚአብሔርን እጠብቀዋለሁ ነነገዳ ገሞ ዳቢ እዶ ኤጊቸ ኮረዳ በደ ዋቀዩ ነነገዳ ናጁ አርግና ያቻ ኤገቹ ዳዋቀዩ ኢዮብን ጫለሬ ኤን ቱረክነ ረትገይ ማቲሳ ዱራዱ ማኔ ጅሩ ቀበኝሳ ዱራዱ ሜጅራ ነጋሳ ዳቤ ጅራ ስቲል ገሩ ዋቀዩ ራብዲንኩን ሃት መናሳ ጋፈረትካቱ ሂሪዮንሳ ጋፈረትካኑ አመዩ ዋቀዩ ራብዲንኩን ጭቼ waaqayyo ተፈጅ አኖማ ተኮም በለሰ ኢሰቱና ኡሜ ኢሰቱና አጀሳ እነከ ፈደና ጉድ ኢሰራ ገሩ አብዲንኩት ጀዴ ቀባቴ ጅራ ይቻለ waaqayyo ራብዲንኩት waaqayyo ኒ ፈገይቴ ኤብ ፍደቴ ኦልከይንሰ ፍደቴ ኒ ፈገይቴ አኩመ ኢዮብ ፍዱመረት ዱፌ ጀቻ ኢየሱስ አመስ ነሞተት ዱበት አኒ ፈብየ ለፋት ጀደ ኮፍታን ከይ ኢፈብየ ለፋት ኤኙ ጀቹ ከን እንደኔ Goftaan ifa biyya lafaati. Wangeelaanis boqonnaa tokko irratti ilaallee ture jechaadha. Ifa biyya lafaa ta'uusaa. Ani ifa biyya lafaati. Namni ana duukaa bu'u ifa jireenyaan qabaata malee dukkana keessa na deemu. Namni ana duukaa bu'u ifa jireenyaa qabaata malee dukkana keessa na deemu. Sababni isaa bara dukkanaa jedhama kakuun muufaa barri abboommi Museetti kenname bara dukkanaati. Bara dukkanaa bara namoonni waaqayyoon itti arguu hin dandeenye. Bara namoonni waaqayyoo irratti dheeffan. Nutti mul'atin waaqayyo nutti hin dubbatin haga jedha nutti bara gaanidha barri sun yemoot shalaqoo sulula du'aa gidduu yoon deemeyyuu akka jedhu qulqulluun Daawit jecha sulula du'aa gidduudha kan isaan jiran ummata gaadiddu du'aa jala jiruuf haaboo du'aa jala jiruuf ifni ba'ee jedhamee akka raajamee ture kakuu haaraatti akka raawwate immoo ifichini sun warra dukkana jala jiraniif ifatti ba'u warra gaadiddu du'aa jala jiraniif immoo gara jireenyaatti ce'uun karaa Kiristoos argamee jecha. Ifa sana keessa immoo jaalalatu jira. Seera miti kan immoo jaalalatu mo'aa jecha. Jaalalli jiraatee jennaan seerri hundi isaa jaalalaan ni raawwatamaa jecha. Karaa jaalalaatiin ni raawwatama. Kanaaf qulqulluun Phaawulos tokkoffaa Qorontos boqonnaa 13 irratti maal jedhaa? Wama hundayyuu yoo qaban jecha. Seera bira iyyuu darbine amantii keenyaan tullu tabba tokkorraa gara tabba biraatti yookaan immoo muka tokko achirraa buqqa'ii iddoo kana kottu yoo jenneeyyuu dubbiin keenya galateeffannaan keenya waaqeffannaan keenya akka dubbii ergamootaa yoo ta'eyyuu namootaaf kenninee seera guunnee jechaadha namootaaf kenninee kan qabnurraa hundumayyuu namootaa yoo kennineeyyuu garuu jaalalan qabnu ta'ee jennaan omaayyuu miteedha jaalalan qabnu ta'ee jennaan omaayyuu miti kakuudhuma haaraa keessa jecha miti seera kabajne kakuudhuma haaraa keessatti sorry kakuudhuma haaraa keessatti heeruma kabajneeyyuu yookaan immoo seerata kakuu haaraa ja'aan kabajneeyyuu garuu jaalalli hin jiru ta'ee jennaan duwwaa akka tsanaatsaleeyyuu akka kabaroo gumgum jedhu jecha duwwaadha jechaadha nuti. Jaalalli hin jiru ta'ee jennaan waaqeffannaan duwwaa. Jaalalli hin jiru ta'ee jennaan saganni duwwaa. Jaalalli hin jiru ta'ee jennaan akkasuma soomni keenya hundiyyuu duwwaadha jecha. Kanaaf soomnes wuxxeetiin soomaa kan nurraa mul'anneef sana. Kadhannees bu'aan kadhannaa kan nurratti hin argamneef kanaaf. Waaqeffannees bu'aa waaqeffachuu keenyaa kan hin argamne. Afuurummaan keenya barreen gaddaarra barana kan inni hin guddanne. Waggaa barreen gaddaarra barana silaa dagaaguu kan qabu. Kanaafiyyuu akkasti hubachuu kan qabnu jechaadha. Kanaaf jaalalli hidhaa wanta hundaati. Jaalala keessa immoo ifatu jira jechaadha. Ifatu jira. Kanaaf an ifa jireenyaati jedha. Ifa jireenyaa. Namni ana duukaa bu'u ifa jireenyaan qabaata malee dukkana keessa hin adeemu. Kakuu moofaa keessatti achi deebi'ee seera eeguu keessatti achi deebi'ee abaluu ajjeefamtuu abaluun ajjeefamaa keessa hin deebi'u sana keessa guddatee jira. Namni ifa kana keessa deddeebi'u. Dukkana keessa hin jiru jecha namni kun
dukkana keessa na deemu. Kanarratti warri Fariisotaa ati ofii keetiif dhugaan baata. Dhugaan kee immoo fudhataman qabu jedhanii. Namni ofii isaatii dhugaa bahu dhuga bahummaan isaa fudhataman qabu. Eeyyeen akka seeraatti jecha namni tokko ofii isaa dhugaa bahennaan fudhataman qabu. Kanaan dura gooftaan dhuga baatiin koo fudhataman qabu. Akka seera isaaniitti dubbataa jecha. Amma immoo barsiisaa dhufee iddoo kanarraan gahee dhagaiteef maal jedhee akkanatti ni argitu. Maal jedhaan Yesuus immoo deebisee ofii kootiif yoon dhugaa baheyyuu eessa akkan dhufe eessas akkan naqu waan hin beekuuf dhugaan koo hin fudhatamedha asirratti. Eessa akkan dhufe nan beeka sin garuu hin beektan. Eessas akkan dhufe nan beeka sin garuu hin beektan. Kanaafuu dhuga batiin koo ni fudhatama. Akkuma nama biyya lafaa qofatti. Akkuma nama biyya lafaa bakka kanaatti dhalatee bakka kanaatti guddatee barate jedhamuu miti. Kanan dhufe bakka biraa. Kanaafuu dhuga baatiin koo akkuma nama biyya lafaa osoo hin ta'in fudhatama kan qabudha. Jedhee ka'ee kan inni itti fufee dubbatu akkas jedha. Isin garuu eessaa akkan dhufe eessas akkan naqu hin beektanii. Isin akka yaada namaatti faraddu. Ani garuu nama tokkotti iyyuu hin faraddu. Akka yaada namaatti faraddu. Akka yaada namaatti immoo namni cubbuu hojjete tokko dhagaadhaan rukutamee ajjeefamuu qabu. Waaqayyo immoo ragaan namicha irratti gatii argameef qofa osoo hin ta'in nama dhoskaatti hojjetus ni beeka. Nama yaada isaa keessatti hojjetus ni beeka. Tokkoon namoota gooftaa fuuldura dhaabatanii dubartittii qabanii fuuldura dhaabatanii hundi isaanii cubbuu hojjetaniiru. Namni cubbuun hojjenne osoo jiraateetii dhagaadhaan rukuta ture yookaan immoo achuma dhaabatee hafa ture. Maanni garaagarummaan dubartittiif namoota gidduu jiru. Dubartittiin namoo ragaati irratti argame. Isaan garuu hojjetaniiru garuu ragaan irratti hin argamne. Saasitti isaan akka namaatti faradu. Inni immoo akka waaqayyooti jecha. Akka waaqayyummaa isaatti faradaa jecha. Akka namaatti miti kan inni faradu. Waaqayyummaa isaatiin ni arga kaa ragaan hin argamne yoo ta'es inni immoo hojii isaanii ni arga. Kanaaf gajjedhee irratti barreessee laphee isaanii irratti isaan beeksisee hundi isaanii kan yaanii deemaniif kana. Waaqayyummaa isaatiin arganne immoo. Look akkasii jecha. Isin akka yaada namaatti faraddu. Akka yaada namaatti faraddu. Ani garuu nama tokkotti iyyuu hin faraddu akkasitti. Akkasiin faraddan kanatti abaluu ragaatti argameera. Dubartii kana ragaa irratti argineerraa kottuutti faradu. Akka sanatti miti kanan faradu. Faraduu isaa immoo akkamitti agarsiise? Namni cubbuun hojjenne yoo jiraate haa dhokatu dubartittii kana. Cubbuu isaanii hojjechuu isaanii isaan keessatti agarsiise jechaadha. Look faraduu gooftaa sirraa argita jechaadha. Tokkoon namoota waa'ee isaa akka isaaf dhugaa ba'an hin barbaachisu. Wanta namoonni yaadan laphee isaanii keessatti ni beekamu. Boqonnaa tokko irratti akka dubbanne jechaadha. Lakkoofsa dhumaa irratti. Tokkoon wanta namoonni hojjetan gooftaan maal godha? Ni beeka. Ragaan hin barbaachisu isaaf. Kunoo ragaa beeka nama 3 nama 4 iddoo kamitti argitan iddoo kanatti hin barbaachisu isaaf. Hin barbaachisu jecha. Kanaafuu ani yoon faradeyyuu firdiin koo dhugaadha. Anoo qofaa koo miti. Isa na erge abbaatu na wajjin jira. Gooftaa wajjiniin kan jiru eenyuun abbaa. Abbaan kan jedhamu immoo Ayhuudonni waaqayyoo keenya jedhanii kan amanan. Kanaafuu ani kan biraa miti. Kana wajjin jiru abbaa wajjin. Abbaa wajjin jira. Wangeelaanis boqonnaa 10 lakkoofsa 30 irratti anii fi abbaan tokkicha jedhamtire. Anii fi abbaan waaqummaadhaan garaagarummaa qabu. Tokkicha nuti. Anis abbaan tokkicha. Anii fi abbaan tokkicha naa jedhu arginaa jecha. Naa jedhu argina. Kanaafuu aan yoon faradeyyuu firdiin koo dhugaadha qajeelaadha. Akkam godheen farada? Isii ragaan irratti argamee gara koo dhufteen sirratti murteessu nagaadhaan galii jedheen ishiidhaaf nan farada. Irrattan farada osoo hin ta'in ishiidhaaf nan farada. Warra immoo cubbuu hin qabnu jedhanii fuuldura koo dhaabbatanii cubbuu isaanii akka isaan hojjetan itti agarsiisa. Isarran irratti immoo nan farada. Akka isaan qaanaanii deeban kan ta'e maani cubbuu isaanii beekuu isaaniitiin jechaan. Firdiin isaa maalirree? Firdiin gooftaa dhugaadha. Qajeelaadha firdiin isaa jechaan. Firdiin gooftaa keenya Yesuus Kiristoos firdii dhugaadha. Akka firdii namaa miti. Abukaatoon dhaabatee gatii abukaatoon sirriitti dubbatuudhaaf ragaa gatii qindeeffateedhaaf akka sanatti miti gooftaan kan inni faradu jechaan. Firdii dhugaadha. Hundiyyuu qixa kan inni fudhachuu qabu jechaan. Akka hojii isaatitti malee akka waan ragaan isatti argame irratti miti. Yoo ragaan irratti argame irratti faradamaa, yoo ragaan irratti hin argamne irratti hin faradamu jedhu gooftaan jechaan. Kanaafuu gooftaan waaqayyo gooftaan keenya nama miidiyaa irratti yookiin salphinni isaa mul'ate yookaan immoo cubbuun isaa mul'ate isa irratti akkuma keenyaa irratti duulee echi dubartittii kana echi obboleessa kana bakka irratti hin farada akkasii miti gooftaan. Firdiin isaa isa dhugaadha.
gatii namni tokko miidiyaa irratti namni baay'een irratti dubbateedhaaf bakka ishii irratti faradee jira. Ani immoo kan koo bakkee irratti mul'anne ana waaqayyoon hin argu wanti jedhamu jiru. Waaqayyo firdiinsaa sirriidha qajeelaa. Inumaayyuu gatii namoota irratti baasnee nuti irratti dubbanneef warra irratti kaa'ame sanaaf gooftaan gara isaanii dhaabbata. Nurratti immoo farada jecha. Warra irratti kaan irratti hin farada gooftaan. Achirratti qajeelummaan isaa jecha. Sababni isaa nu irratti ka'uun keenya cubbuu keenya numaayyuu dachaa taasisa gatiteedhaaf. Yaadatumti dubartittii cubbuu qabdi jedhamtu sana Simoon mana koon seeniin kan jedheen sana. Ishiinis cubbamtuudha. Gooftaan ishiidhaan maaliif cubbuu hojjette deesii irratti hin kaane? Eenyu fa'a irratti ka'e? Yihuudaadhaan. Simoon irratti dubbate jecha. Ammas dubartittii kana irratti maaliif cubbuu hojjeta? Sitis cubbuu hojjetta hin jennee ishiitti hin dubbanne. Isin keessaa cubbuu kan hin hojjenne yoo jiraate jedhee cubbuu hojjechuu isaanitti agarsiisee jecha. Sirratti hin faradu nagaadhaan gali kan jedhamteen dubartittii sana malee isaan sana miti. Isaan sun immoo ufuma isaaniitiin deeman osoo gooftaan nagaadhaan galaan jedhin deebi'aa osoo hin jedhin jecha. Cubbuun isaanii isaan saalfachiise. Namni tokko waa'ee namaa dubbachuu irratti biizinasii gaafa taa'ifatu. Waa'ee nama salphisuu irratti, waa'ee nama hamachuu irratti hojii keessan gaafa taa'ifatan, jireenya keessan gaafa taa'ifatan at the end of the day sin namicha waa'ee isaa dubbattan caala miidhamtoonni isinii jecha. Kanaaf faru isin namni waanuma facaafate hammata jedhamti kitaabni qulqulluun. Namni waanuma facaafate hammata. Galaatiyaa boqonnaa jaalakkostoo barate. Namni waanuma facaafate hammata. Namaaf haguuguu nama jaalachuu ta'ee jennaan isuma hammataa jechaadha. Ani yoon farade iyyuu firdiin koo dhugaadhaan kophaa koo miti. Sana erge abbaatu na wajjin jira malee. Erge kan jedhu maalinni fedha abbaa isaatiin dhufuusaa. Inni qofaa isaatti abbaarraa adda bahee waaqummaa addaa qabaatee qofaatti ofiin of beeksisaa osoo hin ta'in abbaarraa dhufuusaa kan agarsiisudha jechaadha. Seera keessan keessatti immoo dhugaan namoonni lama dhugaa ba'an hin fudhatamaa kan jedhu caafamee jira. Ani ofii kootiif dhugaa nan ba'a. Abbaan inni na erge immoo anaaf dhugaa ba'a isaaniin jedhe. Nama lama dhiyaatee jennaan ragaadhaaf fudhatama ni qabaata jettum dire eeyyeen. Akkas ta'e jennaan ani immoo kophaa koo miti. Abbaa koo na wajjin jira. Anii fi abbaan tokkicha. Anii fi abbaan tokko. Kanaafuu akkuma seera keessanitti yoo deemtu ta'ee dhuga baatiin kan koo qofa osoo hin ta'in abbaanis kan dhugaa ba'u. Dhuga baatii tokkichi sun anis abbaanis kan dhugaa baanu. Waa'ee kam? Waa'ee an jireenya ta'u, waa'ee an ifa biyya lafaa ta'u, waa'ee an firdii qajeelaa faradu. Firdii qajeelaa faraduu kan danda'u Waaqayyoon malee hin jiru. Waaqayyo sunis Kiristoosii jecha. Waaqayyo sunis Kiristoosii jecha. Isaan immoo abbaan keessa jira jedhanii Yesuusin gaafatan. Yesuus immoo deebisee isin anas abbaa koos hin beektan. Anatu beektanii abbaa koo immoo hin beektu turtan. Anas abbaa koos hin beektan. Abbaa koo gaafa jedhu obvious Kiristoos Waaqayyo jedhanii kana Yihuudoonni waammatan jechuu isaati. Anas abbaa koos hin beektan. Sababni isaa namni ana beeku by default abbaa beeka. Namni abbaa beeku ana beeka jecha. Sababni isaa aniif abbaan tokko. Hin beektan. Waaqayyuma jettanii kan waamamtan sana hin beektan. Sababni isaa ana kan beeku abbaa beeka. Wangeelaan isin irratti fuulduratti ni baranna. Gara abbaayyuu dhaqamuun kan danda'amu kara kootiin nama ana beekutu abbaa beekaa jecha. Nama ana beekutu abbaa arguu danda'a. Bakka wanti hunduu nu gaheera bakka abbaan nutti agarsiise gaafa jedhamu maal jedhe Agayyoon asii wajjin jiraadhee abbaan argine namni ana arge abbaa arge jechuudha jecha. Yesus kutaa mana qulqullummaa keessaa iddoo qodaan buusii kaa'amutti dhiyoo taa'ee otoo barsiisuu dubbii kana hundumaa dubbate gimjaabeetedha maarifisaa bakka kuusaa meeshaa naannoo sana mana qulqullummaa isaanii gidduu dhaabateeti kan itti barsiisu jecha. Mana qulqullummaa Yihuudootaa keessa dhaabatee kan hundayyuu itti barsiisaa jecha. Yeroon isaan mayyuu gatii hin geenyeef namni tokkoyyuu isa hin qabneedha. Yeroon isaan geenye jechuun yeroo fannoo jechaadha. Eeggatti akka baranne. Lakkoofsa 21 irra geenyeera. Ammas Yesuus ani nan deema. Isin immoo na barbaaduudhaaf jirtu. Iddoo ani dhaqus dhufuuf hin dandeessan. Kanaaf cubbuu keessanii hin duutu. Jedhee isaanitti dubbate. Kana irratti Yihuudoonni warri Yesuusin morman iddoo ani dhaqu dhufuu hin dandeessan erga jedhee of ajjeesinnaa laata jedhanii gaafatan. Inni immoo isin kan goodaa kanaati yookaan
kan goda kanaa kan daka kanaa jechaan kan biyya lafaa jechuusaati. Ani immoo kan gubbaa sanaati. Isin kan biyya lafaa kanaati. Ani garuu kan biyya lafaa kanaa miti. Cubbuu keessaniin akka duutan isinitti himeera. Ani eenyu akkan ta'e beektanii yoo amanuudhaa baattan cubbuu keessaniin hin duutu isaaniin jedhee. Ani eenyu akkan ta'e yoo amanuu baattan amantanii immoo yoo fudhachuudhaa baattan beektanii yoo amanuu baattan cubbuu keessaniin ni duutu. Namni Kiristoosin eenyu akka ta'e beekuu hin danda'u ta'e jennaan cubbuu isaatiin du'a. Gaaffiin Kiristoos mandala Filiiphoos Qisaariyaatti gaafate. Wangeelaa Maatiyuus boqonnaa 16 namni ilma namaatiin maal jedha? Maal jedhee waama? Gaaffii bu'uuraa jecha. Eenyu akkan ta'e yoo beekuudhaa baattan beektanii immoo yoo amanuu baattan cubbuu keessanii wajjin hin duutu. Cubbuudhuma qabattanii cubbuudhuma wajjin duutu. Gatiin cubbuu immoo du'a. Beenyaan nama cubbuu hojjetu du'a. Kanaaf Kiristoosin eenyu akka ta'e beeknee immoo amanuu dhabnee jennaan cubbuu keenya wajjin duunaa jecha. Warra kaan cubbuu Kiristoos kan inni dhalatee foon Maariyaam irraa fudhatee osoo hin ta'in jecharraa argame, waaqarraa argame foon kan jedhan jiru. Isaan kaan Kiristoos Maariyaam irraa gaafa dhalattu nama ture. Sanaan booda waaqummaa argate. Ilmi koo jaalatamaan isa kana gaafa jedhamu abbaarraa waaqummaa argate kan jedhan jiru. Isaan kaan amala garaagaraa lama qaba. Amalli kun tokko hin taane. Alii nama, alii waaqa kan jedhan jiru. Isaan kaan Kiristoos gara fuulduraatti waaqa ta'a. Gara fuulduraatti guutummaatti waaqa ta'a deema kan jedhan jiru. Duraan Mikaa'ela ture. Amma immoo waaqa nama ta'e gara waaqummaatti guddataa kan jedhan jiru. Special Angel kan jedhan jiru. Lordis Angel kan jedhan jiru. Ergamaa Waaqayyoo Saaddaa kan jedhan hin jiru. Gooftaan maal jedhe? Raajiidha kan jedhan hin jiru. Akka namoota saduukaa isaan raajiidha isin jedhu, Museedha isin jedhu, Eeliyaas isin jedhu, raajota keessaa akka isa tokkotti isin jedhu. Akka warri kaan jedhaa jiran hundi isaayyuu addunyaa kana keessa jira. Inni nabiyyiidha kan jedhan jiru. Gooftaan immoo maal jedhe? Eenyu akkan ta'e yoo beekuudhaa baattan, beektanii yoo amanuudhaa baattan cubbuu keessanii wajjin ni duutu. Cubbuu wajjin ni duutu. Namni Kiristoos eenyummaa Kiristoos hin beekee immoo itti namanne cubbuu isaa wajjin du'aa jecha. Kanaaf qulqulluun Phexros yaada abbaarraa dhufeen gaafa mirkaneessu akkas jedhe. Ati Kiristoos ilma Waaqayyo jiraata. Kiristoos walda እግዚአብሔር ሕያው. Ati Kiristoos ilma Waaqayyo jiraata. Ati kan ayyaanamtedha. Kanammoo jecha fooniif dhiigaamti kan siif ibse. Abbaa koo isa waaqarraatu siif ibse malee yaada abbaa kooti malee yaada biyya lafaa kanaa miti. Jedhee Waaqayyoon kan qulqulluun Phexros dubbatu kana konfirmi godhe. Sirrii ta'uu isaa mirkaneesse. Kan warra kaanii garuu callisuudhaan sirrii akka hin taane mirkaneessee bira darbee jecha. Kanaaf eenyunni Kiristoos ilma Waaqayyo jiraataati Kiristoos. Ilma Waaqayyo. Lakkii inni ilma Waaqayyo hin jedhamu. Waaqayyo ilma hin qabu. Waaqayyo hin dhalatu. Ilma hin qabu. Jedhee dinnaay kan godhu. Kan Kiristoos jedhu kana kan reject godhuun cubbuu isaa wajjiniin du'a jecha. Cubbuu isaa wajjiniin du'a. Waaqayyo tokkicha ilma isaa gara biyya lafaatti kan kenne kan isatti amane jireenya bara baraa akka qabaatuuf malee akka banneef akka baduuf miti. Akka hin banneef kan jireenyichi nuuf kenname jecha. Ilma isaa kana kan ganu garuu irratti faradama. Eenyu akka hin ta'e yoo nu bannees irratti faradama. Kiristoos akkamitti akka waaqeffamu ta'u hin barateen nan duratti faradama. Maqaa kiristiyanummaatiin miti kan biraa maqaa kiristiyanummaatiin jecha. Addunyaa kiristiyaana ofiin jedhan hedduu keessatti Kiristoos garaagaraatu jira. Barumsa Kiristoos garaagaraatu jira. Hubannaa garaagaraatu jira Kiristoos irratti. Eenyu akka hin ta'e hin beektan ta'e jennaan beektanis hin amantan ta'e jennaan cubbuu keessanii wajjin duutu. Naaf dhiifamee jira. Firii dhiiga isaatii dhiiga isaadhaa dhangalaasee jira. An fayyeen jira. Jetta ta'e jennaan osoo Kiristoosin akkatti beekamuu qabutti hin beekin cubbuu kee wajjin duutaa jecha. Kiristoosin nana mana jetta garuu dubbii isaa namantu. Maal akka amantu garuu hin beektu. Kiristoosin nana mana. Maalsaa akkamitti? Maalsaa amanta Kiristoosin. Naaf duusaa du'ee ka'u. Inni du'ee ka'e sun maal jedhe? Sa'o namantaa? Wangeela irratti maal barsiise? Namantaas
Ay samiti anamanuu dhuma qofa. Eenyuun akkan ta'e hin beektan ta'ee jennaan beektanis immoo namantan ta'ee jennaan cubbuu keessanii wajjin ni duutu jecha. Sababni isaa isin kan goodaa kanaati. Amaariffisaa isiniifan dubbisa lakkoofsa 23 irratti. Lakkoofsa 23. ማል ጀዳም እናንተ ከታች ናችሁ እስን ገርጀላ ጅርቱ አኒገሩ ጉባራየ ገራገሩማ ፈሪሶታ ገራገሩማ ነሞታፍ ክርስቶስ ላላ እስን ገርጀላ ጅርቱ አኒገሩ ጉባራ እስን ቢየለፋራ አኒገሩ ዋቀራ ገራገሩማን ነሞታፊ ራጆታፊ ክርስቶስ ግዱ ጅሩ አገና ጀቻ እኒ ዋቀራ ከንዱፌ ዱራን ዱርሴ ከንቱሬ ሰነድ ከንዱፌ Jechis phone tay phone uffate kan jennu sanaaf jecha. Naafu sin godaa kanaati ani immoo gubbaarraati isin biyya lafaa kanaati ani garuu biyya lafaarraa miti. Biyya lafaarraa miti Kiristoos. Kanaaf dhugabaatiin isaa sirriidha. Dhugaadha firdiin isaa qajeelaadha sirriidha firdiin isaa. Nagaadhaan gali jechuu danda'a. Sirratti hin faradu jechuu danda'a. Lammata irra deebitee cubbuun hojjetiin jedhee immoo namoonni akka cubbuun hojjenne ofiisaa akka abbaa aangootti namootaan cubbuun hojjetiin jechuu danda'a. Sirratti hin faradu siif dhiisuu hin danda'a jechuu danda'a namaaf. Cubbuu dhiisuu kan danda'u waaqayyoo malee eenyudha jedhanii qulqulloon Ayhuudonni kan irratti kaan ibsan. Eenyuni cubbuu namaaf dhiisuu danda'u? Kiristoos cubbuu namaaf dhiisuu danda'a. Abbaa jaalalaa gatiiteef jecha. Warra dhukkubsatan barbaacha kan dhufe. Baduu hoolaasaa kan hin barbaanne jechaadha gooftaan keenya. Kanaafuu akkas jedheera iyyuun Tikseen tokko hoolota isaa 100 keessaa tokko badee jennaan warra 99 gubbaarratti dhiisee tabbarratti dhiisee ishii tokko barbaadachuun naqure erga argatee booda immoo kaasuu irratti yookiin gateettii isaa irratti baadhatee hin galuure gatii ishii tokko sanaaf warra 99 caalaa gatii ishii tokko sanaaf ollaa namoota firoota isaa waamee kottaa hoolaan koo argamteetti jedhee hin gammadure eenyuun tiksichi gooftaa keenya tiksee amanamaa ana utuun hoolaawii heer kan jedhu. Ana tikseen amanamaan kan jedhu Kiristoos yoo ta'e malee eenyuun ishii badde sanaaf kan dhimmamu jecha. Ishii baddeetti akka baddeetti haftu kan hin jenne. Inumaayyuu kan barbaadu. Erga barbaade immoo fiigsaa lafarraa harkisaa osoo hin ta'in kaasuu isaa irratti kan baadhatu jecha. Argitanitti suuraa isaa kan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos skeech kan godhame jecha. Al tokko hoolaa qabachiifame suuraa akkasii yeroo diroo godhamu ni argitu. Maal mul'isuudhaaf si badde san barbaaddatee kaasuu isaa irratti baadhatee jecha. Mucaa bade gaafa argatu wangeela Luqaas irraa harka isaa bal'isee mucaa bade sana naannoo hammatu abbaa gaarii jechaan Kiristoosidha jechaan. Cubbamtoota kan hin ifanne jechaan. Kanaafuu cubbuu keessaniin akka duutan isinitti himee jira. Ani eenyu akkan ta'e beektanii yoo amanuu dhaabattan cubbuu keessaniin ni duutu jedheen. Kiristoos eenyu akka ta'e beekuu qabna ammoo amanuu qaba namni yoo Kiristoos ofuma natti amanuu qabdu eenyuun akkan ta'e bartanii natti amanuu qabu. Kiristoos immoo ilma waaqayyooti ofiin jedheera. Kiristoos ana ifa biyya lafaati jedheera. Kiristoos ana jireenyi jedhee jira. Kiristoos uumaa biyya lafaa hundiyyuu isaan kan ta'e jedhamee jira. Kiristoos akka kanatti qixa kanaan amantanii kana beektanii yoo amanuu baattan cubbuu keessanii wajjin duutu jecha. Lakkoofsa 24 እንግዲህ በኃጢአታችሁ ትሞታላችሁ አልኋችሁ cubbuu keessanii wajjin ni duutu isiniin jedhee innaa jedhu arginaa jecha. Kana irratti maal jedhani Ayhuudonni immoo egaa eenyuti jedhanii isa gaafatan. Yesuus immoo maaliifan waan akkasii isinitti dubbadhare abbaan kee eenyuni ati immoo eenyuni namichi kun of ajjeesuufi jedhan. Garan deemuun deemtan dhaqxanii argitan gaafa jedhu maal jechuu isaati of ajjeesuuf jedhan. Kanaan dura maal jedhanii turan? Eessa deemuuf immoo warra Ayhuudota biyya Giriik keessa bittinnaan sana barsiisuu deemuudhaaf akkas jedhaa turan. Amma immoo of ajjeesinnaa jedhan. Maaliif jedha gooftaan iddoon deemuun deemtan gaafa jedhu. Cubbuu keessanii wajjin duutu gati ta'e. Namni du'u immoo namni waaqarraa adda bahu immoo bakka hin deemu sana deemuu hin danda'u. Na wajjiniin mootummaa sana argachuu hin danda'u. Mootummaa koos kanan kennu sana argachuu hin danda'u. Mirga abbaa koo argachuu hin danda'u jecha. Sababni isaa kan deemamu karaa isaa gadi ta'e. Hin beekne ta'ee jennaan, hin amanne ta'ee jennaan bakka hin deemu sana deemuu hin dandeessa. Namni bakka Kiristoos deemuu kan danda'u
Ulaattiin bakka Kiristoos deemuu kan danda'amu Kiristoos eenyu akka ta'e sirnaan gaafa amanamuudha jecha. Akka dubbisaatti gaafa jiraannu jecha. Kanarratti isaanii egaa eenyu ati jedhanii isa gaafatanii Yesuus immoo maaliifan akkasitti isinitti dubbadhare? Ani waa'ee keessaniif kanan dubbadhu kanan faradus waan baay'een qaba. Waa'ee keessan kanan dubbadhu kanan faradus waan baay'een qaba. Isa na erge irraa waan an dhagaye biyya lafaatti nan dubbadha. Inni ana erges dhuga qabeessa jedhee isaanitti dubbate. Sana erge biyya lafaa Galiilaa iddoo sanarraa osoo hin ta'in sana erge isa biraa kanan dhufe. Akka jaalala isaatti dubbadha. Innis dhuga qabeessa akkumaan dhuga qabeessa ta'e akkumaan firdii qajeelaa faradu kana. Innis immoo dhuga qabeessa isaan garuu waa'ee abbaa isaaniitti dubbachuu isaa hin amanne. Waa'ee abbaa sana erge gaafa jedhan waa'ee abbaa ta'uu isaa hin amanne. Kanaaf Yesuus ilma namaa kana erga muka irratti ol fuutanii eenyu akkan ta'e ani isa abbaan na barsiise akkan dubbadhe malee ofii homaa akka hin hojjenne hin hubattu jedheen. Gaafa muka irratti ol fuutan jechaan gaafa fanniftan jechaadha. An ofii kootiirraa kan dubbadhe yookaan qaama biraa abbaarraa adda kan ta'e qaama biraa kan ta'e itti kan hubattan abbaa biraa kanan dhufe. Fedhii abbaa kanan raawwadhu. Abbaa wajjin tokko akkan jedhe akkasuma akka ta'e ni amantu. Ayhudoonni kana irratti kaan Waaqayyoof akka waan hin hafaniiti jecha. Sanbata Waaqayyoo kabajuu dhiisee Waaqayyoon of qixxeessee jechaa turan isaan. Waaqayyoon of qixxeessuu isaa inni akka waan Waaqayyoo biraa akka ta'etti. Garuu Waaqayyichuma isa jedhan sanaan tokko akka hin taanetti ilaalaa turan. Kanaaf gooftaan maal jedhe? Maal jedhe? Gaafa mukatti ol fuutan sana, gaafa na fanniftan sana dhugumaan eenyu akka hin ta'e abbaan kan jedhus yaada abbaas jaalala abbaas gaafas hubattan. Kaliqa kaayinaata handuu jedhamti gaafa gooftaan fannifame sana. Hangafa lubootaa keessaa inni tokko egaa inni kun dhuguma ilma Waaqayyoo tureeyyuu jedha. Gaafa lafti sochootu sana. Ilmi Waaqayyoo gaafa lubbuusaa dabarsee nuuf kennu sana. Gaafa aduun ifa dhowwattu sana jecha. Hangafoota lubootaa keessaa, Ayhudoota keessaa dhuguma ilma Waaqayyooti jedhanii namoonni itti amanan jecha. Kanaaf gaafa sana ni hubattu eenyu akka hin ta'e ni hubattu. Kan biraa osoo hin ta'in dhuguma Waaqayyoo biraa dhufuusaa ilma Waaqayyoo ta'uu koo gaafas ni hubattu. Innaa jedhu ni argina jecha. Inni ana ergee ana wajjin jira. Ani yeroo hundumaa kan isa gammachiisu waan an hojjedhuuf inni kophaatti ana hin dhiifne. Inni yeroo hundayyuu na wajjin jira. Kan na erge sun kana waa'ee isaa dubbatu sun yeroo hundayyuu na wajjin jira. Inni qofaatti nan dhiifne. Yeroo hundayyuu gooftaan abbaa isaa wajjin jira. Addan baan libsuu ijaatiif addan bahu jecha. Sillaaseen yeroo hundayyuu tokko adda kan bahu miti jecha. Yeroo hundayyuu na wajjin hin jira. Inni na erge sun yeroo hundayyuu na wajjin jira. Yeroo hundumaa anis san gammachiisa. Gooftaan maal jedhee jira Waaqayyo abbaan ilmi koo jaalatamaa isa kan inni itti gammadu jedhamtire gammachuun koo karaa isaa kan ta'u ilmi koo jaalatamaan isa abbaan kan itti gammadu ilma isaatii jecha. Ilmi isaan karaa abbaa isaa itti gammadaa jiru. Yesuus kana yommuu dubbate namoonni baay'een isatti ni amanan. Dubbii kana gaafa dubbatu gooftaan immoo namoonni baay'een isatti amanan. Gaafa mukatti ol fuutan amanuudhaaf jirtu. An qaama kan biraa osoo hin ta'in abbaa irraa akkan dhufu yaada abbaa kan galmaan ga'u ana jechuun abbaa akka ta'e an qofaa koo akka hin taane abbaanis na wajjin jiraachuusaa amanuudhaaf jirtu gaafa jedhu kanuma dhagaanii namoonni baay'een isatti amananii yeroo jedhu arginaa jecha. Namoonni baay'een gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti amanan. Lakkoofsa 30 irratti dhaabbannaa jechaadha. Kana caalaa dheeratee jennaan hin baay'ata ijaateef lakkoofsa 30 irratti dhaabbannaa 31 irratti yeroo biraa wajjin kaanu. Osoo mi'aawuu yookiin namni kan biraas nuffuu danda'a. Namni kan biraa immoo nuffee adda akka nu jalaan kunne barumsicha asuma irratti dhaabbannee namoonni gaaffii qabdan gaaffii simatamaa jechaadha. Daqiiqaa muraasa. Yoo baay'ate daqiiqaa 5 gaaffiidhaaf kan kennamu. Eebbifamaa Waaqayyoon kan barane laphee keenya keessa nuuf haa bulchu. Eebbifame jaali Waaqayyo sagalee jireenyaa si haa dhageessisu kan macaalaa ijjiti isaa siif haa ibsu dhugaa eebbifame. Osuma mi'aawu akkuma jettan dhugaa osuma mi'aawu. Simmitti jennee gatii dhaggeeffannuuf natti fakkaata. Yeroo baay'ee barumsa kana waggaa barannu osuma baqa. Hin beekin yeroon deema.
So eebbifamaa dhugaa baay'ee des nama jedha. Ishi nama gaafii qabdan qofadha amma gastii kanan galchuu jechuudha. Ishi warra dhaggeeffachaa turtan haga ammaa teessanii barumsicha dhaggeeffachaa turtan Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 1 haga 30 kan baranne jechuudha. Sirriitti ifa godhaniiti baazawee. Even gaafii ani kaasuu barbaadu faanii sammuu keessa na jira tureeyyuu hogguma ibsan gaafii sammuu kiyyaayyoo achumaan deebisanii ibsanii jechuudha. So namni gaafii qabdan yoo jiraatta lakkoofsa 1 tuqa. Isa amma baranne irratti jechuudha. Warri gastii irra jirtanillee tarii namni gaafii qabdan yoo jiraattan lakkoofsa kanarratti oduu ifa naatee wanti jettan yookiin fi warri jala jirtan warri barumsa baratame irratti gaafii qabdan lakkoofsa 1 tuqa. Okay, barumsa amma baratame irratti haga amma warra barachaa turtanidha. Tole lakkoofsa 1 tuqa kanan jedhu warra haga amma obboleessi keenya oguun barsiisuu jalqabarraa turtanii garuummoo bakka kanatti oduu ifa naatee kan jettan yookiin bakki oguu inni ibsu siniin galle warra gaafii qabdaniin jedhe lakkoofsa 1 tuqa kanan jedhe ishee. Malee osoo hin baratiin osoo hin dhaggeeffatin amma dhuftee gaafiin qaba jechuu hin dandeessu. Already barumsicha san dhaggeeffattee yoo sii galuu dide gaafatta gatii ta'e. Okay, sinii galee jira jechuudha. Sirriitti baazawee akka gaafii gaafannutti miti kan odoo wanta xiqqoo shirree irra utaalanii gaarii tureeyyuu gaafii gaafachuudhaaf akka nutti tolu. Isaan garuu sirriitti ibsa godhanii Waaqayyoon akkanumatti iccitiisaa isaanii fa'aa ibsu dhugaa eebbifamanii. Asxaaballaachuu eebbisaa barsiisaa keenya warra gastii irra jirtan. Boruutti yaa darbisu boru barumsa boruullee waan qabnu miti boru የለንም ምናልባት ሰንበታ ይተፉፍና ሰንበታ lakkoofsa irratti dhaabbanne hin dagatina akkuma mana baneen lakkoofsa meeqa irratti dhaabbanne jedheetanii sin gaafadha ishee. So biyaansi namni dhibbaa fi wayii kuni dhuguma qalbiidhaan dhaggeeffate taanaan gaafas deebisaa jechuudha. So lakkoofsa 31 irraa kaasnaa jechuudha. So xiyyaaqeen qabdanii gaafii namuun qabu caalee silayyuu akka gaafiin gaafannetti nu barsiistanii hunda waan xiqqoo dura utaaltanii gaarii ture. Okay. Gaafiin jirteenaan shaggaadha. Yeroo biraas immoo sin gaafatama gayitee saamma barattan kana irra deebi'aa ilaalaa tole amma lakkoofsa 30 irra deddeebi'aati ilaalaa qabachuu yaala aga dandeessanitti jecha. Kanaaf yeroo dhufu immoo ammas immoo osuma sana wal gaafannaa jecha. Then itti fufna at least boqonnaa tokko akka amne irratti iyyuu guyyaa lama tasoo xumuramee gaarii yoo boqonnaa tokkicha irra tururra jecha. Yoo immoo yeroodhaan jalqabame ben boqonnaan tokko guyyaa tokkotti dhumuu danda'a daddafnee jennaan. Yaa baay'ee qabna aga 21 miti 21 qabamini 21 25. 21 natti fakkaate. So baay'eedha jechuudha ganaa 10 iyyuu hin geenye garuu ደስ ይላል ባዘው ቀስ ብለን እንዲራሱ ብንማር በቃ ደስ ይላል። በህብረት ስብስብ ብለን ስለሆነ እየተማርን ያለ ነው። ሲንሰለቻ ጋይስ አከም በሩንስች ባየን ኢሳኒ ሰሞኒ ከናዩ ገቲ ያዳን ኩኔፍ በሬፈመ ኬሳን በሬፈሙ አኒኮ መነበነሙ ኤጋን ቱሬ ምናምን አጀቻ ቱረንና አኒለ ቪዲዮ ረት በሬሰን ቱሬ አረነም በነጀቹዳን ሲያለማ በሬሰን ቱሬ ሶ ዲፈማ ያና ወልቀበቴ በኑዲነ ሶ ነሞኒ ባየን ጉጉቲዳን ኤጋጅሩ ዱጉመ ዱባቸው na eebbifamii caalii yeessin hin dadhabsu maaliif akkuma hojiidhaa dhuftee kallattumaan gara barumsaatti kan dhufte waan ta'eef boqadhu eebbifame nagaan nu bilii dhugaa hedduu si kabajnaa hedduu sin jaalannaa murii nu dheeradhaa. Tole nama tokkichaa isaan ምናምን jedhinaati. አሁን ቆይ ምንድን ነው እንደዚህ የምትይው? አመናቆባ ወሰጅታ አመናማ ፉልድረቲ ዝምትይሳ እኔ እኮ እኔማ ያልልም ግን ወልኬሰ ማኬት ማን እስኒ ኢሳ ጀቻት መንዱበቻ ቱሬም ሲ አከን እንጀኔ በሩምሲቺ ገባ ሲ ለማለት ይከብዳል። የተማርኩት ቃላት ትምህርት ቃል ገር ነው እንዴ? ኖ ጳውሎስን ሲጀና ጋይስ ጳውሎስን ሲጀና ጳውሎስ አከስትኑ በርሲሰን እንጀነ ጳውሎስ በርሳን ጉድቻ ገስከው ሶ ዱብቢን ከን ዋቀየት ገይቴ አከ ሲምፕል ተውዳ
gaafachuudhaafis sin jettanii naan barsiisaadhaan nan sodaadha naan jette. Just as your friend, as your brother, akkasitti gaafachuu akka dandeessanitti salphisaati. Amma walumaan mari'achuu walumaan xiqqoo waliif ibsuudha malee namni tokko Itoophii ta'ee asii gad kan ibsu akkasumatti. Muudii akkasii keessa galamee jennaan friendly barachuun hin danda'amu. Kanaaf waluma salphaa taanee walumatti salphannee jechaadha akkasitti barachuu nurra jira. Anyways, nagaadhaan bulaa Waaqayyoon wajjin haa ta'u yeroo biraas itti fufna warri faarfattan faarfadhaa warri dubbattanis dubbadhaa. Bye. እናመሰግናለን ክብርነቱ አመስል ሲምቡታ ሞን ቡተናም ኑራ ገልተን ሞን ገልተን ኑራ ገልተን እንጀታ ገዱ ከነ በደ ይቀጣም ተስንጀቻ ተሮና ደጋ ውዴ ማለ አያናም እንደውም ዋይ ዳሎተ ጎፍታ በረነ ጀነት ቱሬዩ ገሩሞ ያው መኒ በናገቲ ቱሬፊ ጅዱ ከነ ዶ ገረገራት ያከበረተን አብዲ ቀምና ሶረ ዴቢታ ትርፊን ጀነቱ ማትፉፍ ነላል እንገደሲ አዱ ሰንበታ ያላፋ ዝማሬ ቱሬ ሁንዲ ኬኛ ቀልቢን ኬኛ አች ቱሬ አኒ ሊቪ ኦርዶፋ ቱሬ ቅዳሜሞ ላ አላፋ ዝማሬ ዮሚ ሮቢ ቱሬ ያሪ ማን ወጋን ቦርጩ ማልቱ ዮሚ ዩያ አሪማይ ለጉያን ካሚ ጅማት ካሌስ ካሚሳ ሮቢ ቱሬ ሚትሪ አላፋ ዝማሬ ሮቢ ዳይ ያ ሶ ሮቢ ሞ አላፋ ዝማሬ ሁንዲ ኬኛ ቀልቢን ዋቴ ኢሚማን ቡሰታን ኢላላ ቱሬ ባይኒ ኡመታ በቃ ከንበረ ከናሙ አዱመና ካሚሰሙ አያና barsiisonnis biyyatti ayyaana gatii ta'eef onlaayinii seenne muleen guyyaa qofa seenne galgala hunduus seenne so kanaaf ishi ifama. Ara nan qallada gaafa kamisamma muleen guyyaa mulutti oolee miti reetti oolee osoo guyyaa seenuu baate silaa ganama galgala seena tureyyuu guyyaa immoo dadhabaa oolee gatii ta'eef galgala barsiisaan daaniinis caalifantis yaa ayyaana gatii ta'eef maatii bira ooluu yookiin immoo ollaafirra jira ka ayyaana hin beektu Itoophiyaa keessa yeroo ayyaana illee barsiisaa olee gaafa ayyaana mana kan kee osoo hin taane garuu mana eenyu akka ta'e hin beeku. Barsiisanii turanii mana ganni barsiisaa olee anuu seene baradheen ture barsiisaa olee mana inni koo aduun kiniiti aduu alaafaatidha. No guyyaa ayyaana. Ayyan fakkeenyaaf kamisni kaleessami kalis ko ala ayyanni kaleessam እንትኒ ሮቢኒ ዋዜማ ለምትሪ አላፋ ዝማሪ ጋፋ ሮቢ ሰኒ ሚያን በርሲሳ ቱራል አርጌን ቱሪ ያኑምቱ በርሲሳ ወለንጋሩ ገልገላ ኦርሚ ላይፍ ይራን ወንሲ ዳወና አቺ ዳወቻረን አኑ ሴኔ ወረቴን ቱሪ መናም obboleetti robi galgala wala mofu galgala alaafatin guys meeron gofta gaafi kofu uratama hin qabu ture esa gaafi namni gaafi gaafate ture namni gaafi abdalla kusi tokko tuqa jechaan ture guys guyyaan dhaloota gooftaa macaafarra ni jiraay kan jette takka obboleetin ta'e jalatti kallattiidhaan macaafarra hin jiru garuu irreen isaa macaafarra jira irreen isaa macaafarra jira fakkeenyaaf wangeela inta qulqullichi ergamaan qulqullichi Gabriel eenyu Zakkaariyaasitti yogguu dhufeetti immoo ilma akka argatu isarraa kaafamee Yohaannis jechuudha. Yohaannis immoo gooftaa dhalachuu fooniin dhalachuudhaan jajaa caala waan ta'eef isarraa kaasanii walitti qannananii too guyyaan isaa yookiin immoo jiin isaa kana akka ta'e barsiifamaa ture. Torbee kana guutuu isaa jechuudha. Kallattiidhaan taasaasidha yookiin daariidha jedhamee osoo hin taane intiniin isaa irreen isaa macaafuma qulqulluurra jira eeyyan. Naannoo sirriitti hordofaa yookiin immoo yuutuubii irra hin dhabamu. I think yookiin immoo warri viidiyoo akkasii waraabdan sheer godhaafi. Eshi Luqaas qabattee fuyyuu eebbifamaa dhugaa waaqayyo sagalee jireenya sanaa dhageessuuf barumsa akka har'aatti natti tolee hin beeku dhugaa maaliif jalqaba dura gaafii waan gaafatamee fuyyuu kan darbee waayee nu yaadachiisa turani. Inna baay'ee namatti tola waaqayyo sagalee jireenya sanaa dhageessisuu barsa jaalee eebbifamaa nuti immoo kan nageenye firii soddoma jaatama dhibba buusni nama hojii namni yaada qabdan jirtu. Ameen. Olgalaa
yaada hoo qabaattan qofadha. Maaliif xumurree jirra waan ta'eef. Yaada qabdu yookiin yaada yookiin ergaa yoo qabaattan. Amma gastiin jedhee jiraani eenyu galchiin eenyu dhiisa kanattuu nukkoozim jedhee ilaaluu qabe. Keessaan na dubbisime. Ani dubbiin keessaa tun naan galtu kottas asumatti na dubbisi adaraagi. Jireenya kottas asumatti na dubbisi. Dubbiin keessaa naan galtu anaa. Ana immoo karaa kan waasaappi na dubbisi maaloo sin gaafadha jedheen ture. Asumaan na dubbisa. Ani dubbisa. Hin ta'u karaa waasaappi si barbaada. Ani dubbiin keessaa naan galtu Kiristoosi. Namni yaada qabdan jirtu eenyuun galcha qo'ee uummata kana hunda keessa. Mee namni yaada qabdan. Yaada hoo qabaatte yookaan sila galtanis homaan gootaniin buunaama. Hin deemna. Maaramii gara nama 20 oltu gastii irra jira. Mee eenyuun ol harkisee eenyu dhiisa. Yaadan qabaa hashee kosseen. Ixaana buusii fi ixaa buusii fi no? Dama warra gastii irra jiru ixaa buusu. Wayne yaa halkan gaarii amiin eebbifamaa siinillee. Murteeffamtiin dubbattanii? Tole nageenya waaqayyo isiniif haa ta'u jecha akkam ooltanii? Galata waaqayyoomsisu kam jirtu? Nagaa kootanis galata sillaasee baga ayyaana yaadannoo dhalachuu gooftaa geessanis baga irraa haftanis isiniin jedha hunduma keessanuu akkanumas ayyaana yaadannoo cuuphaa waaqayyo nuun haa ga'u isiniin jechuu jaaladha. Tole yaadni nan qabu. Asumarraan laayivii yeroo seentu yeroo baay'ee si hordofaan ture yeroo toora tiktookii keeti. Laayivii irratti yeroo gaafiif deebii shakkitoota wajjin taasistan argaan ture. Baay'ee tokko natti tole dhugaa waaqa waa'ee amantaa yommuu akkatti barsiistani. Dabalataanis immoo ijoollee baay'eenis hin baratan jedhee yaada. Dhugaa baay'ee tokko natti tole keessumaa muleen yommuu qanii dhiyoo dhimma cuuphaa irratti yommuu gaafiif deebii akkasitti wal dhaggeeffachuu didansanii dhimmi sanirratti barumsi guddaan osoo godhame dhimma fayyinaa sanirratti jechaadha. Fayyinni jalqabaa kaminni amananii cuuphamammoo cuuphamaniit fayyanii amananii cuuphamanii moo osoon amanii cuuphamu ergasii immoo cuuphamanii fayyuu kan jedhu kana dhimmi fayyinaa kun ijoolleen kiristaanatu yommuu itti wal mormantu jira. Ijoolleen ortodoksiitu fayyina kana si galee hin beekan. Egaa kiristaana taane gannatii galla jedhanii warri yaadan jira. Darbee immoo gara icciitii qurbaanatti illee dhiyaachuudhaaf warreen akkasitti fageenya irra jiran jiru. Dhimma fayyinaa kun dhimma baay'ee icciitii ulfaataadha. Namticha warroota Pirotestaantiin hubachuuf ijoollumti Ortodoksiin baay'eenis ta'anii osoo barsiisaa wangeelaa ta'anii jiranuu gaa'ela isaanii gara mana amantaatiin osoo hin taasisin karaa garaagaraatiin qorumsaan yommuu itti waanuma xiqqoodhaa fi sodaatanii mana amantaatirraa fagaatantu jira jechuu barbaadanii kana irratti osoo bal'inaan barumsi kennamee asumaan barsiisota lamaan keessa tokkotti osoo nu himtee jechuu barbaadetiin waldaadha moo akkanumatti ijoollumti ortodoksii walitti qabamtanii kan jedhu sinaan mataan keenya waldadha. Waldaan nuyi anis waldadhaanis waldadha. Waldaan jalqabaa nuyi baazawee gaayis. Manni kiristaanaa isheen jalqabaa tokko numadha waldaan. Waldaa yookiin immoo mana kiristaanaa jechuun gamoo qofa miti ishee. Inni lammaffaadha. Gamooni kan itti walitti qabamnee ittiin waaqeffannudha. Nuti mataan keenya lapheen kiristaanotaa hundi keenya mana kiristaanaatinna. Waldaan kireet goone hin qabnu nuti. Walii keenya waldaa taanee jirra garuu wal wajjin lama sadis taatanii walitti qabamtanaan sin gidduuttan argama jedheera miire. Kinoonni gidduutti argamee lamaa ol taanee dhibbaa ol taanee barachaa jirranna. Barumsumaaf walitti qabamne malee waldaan hin jiru. Tole eebbifamaa dhugumatti baay'ee natti tole dhugumatti eebbifamaa waaqayyoo olmi tajaajilummaa keessan isiniif haa dheeressu akkasumas immoo dhaalta mootummaa isaa kan bara bara akka taatan fedhaa fi eeyyama isaa isiniif haa ta'uun jedhaa kennaa qabdan irratti kennaan isiniif haa dabalamu. Ishii anillee nan hordofaa dhimma fayyinaa kanarratti baay'ee ulfaataadha. Ijoollumti ortodoksiin hundumtuu hunda osoo hin taane namni nu hubanne baay'ee jira. Nama muraasa namni hubate kanaafiyyuu akka barumsi kennamuu
itti nu himissin jechuu barbaade barsiisota irratti. Isa lammaffaa immoo warroonni pheenxee tokkoffaa dhimma fayyinaa bira osoo hin gahin Sillaasee uumaa irratti waliif galaniira. Icciitii sadummaa Sillaasee irratti. Sillaasaan kan amanan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irratti. Isarratti walii galanii isaan akkam jedhu naaf hin galle meeruun bakka sanitti. Eeyyan intinidha akkuma yaadni ati kaaste gaariidha. Fakkeenyaaf ijoollumti ortodoksii iyyuu ortodoksii ta'anii garuu dhimma fayyinaa irratti hubannoo kan hin qabne ni jiraatu. Inni sirriidha. Baay'een keenya asumarraa baran. Ana dabalatee baay'een keenya karaalee onlaayinii kanaanii sirriitti iccitii mana kiristaanaa keenyaa barumsaa lallabashii kan baranne malee yeroon biyya jiru fakkeenyaaf anumti meeroon tun biyya giseen jiru hubannaan qabu. Ortodoksiidha maatii ortodoksiirraa hin dhaladhee eeyyanii mucummaa fudhadheera garuu mana kiristaanaa hin deemnaa yoo faaruun jiraatu faarfannee gallaa yeroo qiddaasee silaa gadi hin teenyu gamaa gamana zoorraa kaayyoon qiddaasee nuuf hin galle hin beeknu gatii ta'eef. So onlaayinii kanarraa yaani koorsii dhayyuu kanan baradhee walda duuka bootaan na barsiise jechuudha. Bal'inaan keessattuu immoo waliin marii shakkitootaa fi ortodoksii jidduu jiru garaagarummaan keenya immoo sirriitti bal'inaan kanan baradhe tiiktookii kanarratti dhugaa dubbachuuf maalsiin jechuufanii hundi keenyaa hin beeknu ture garuu immoo barachuu dhufne barachaa jirranna ni jiru ijoolleen dhimma fayyinaa irratti xiqqoo hubannoo kan hin qabne koottaa baradhaa hojjetteen immoo baratan. Kaayyoo barachuu hin qaban malee mana kana keessatti wanti hin baratamne hin jiru. Baay'een isaanii ni jiru. Fakkeenyaaf waa'ee amantiin maalii kan jedhu sirriitti baratameera. Waa'ee utubaa shanan, waa'ee iccitii sillaaseen akkamitti sadii jenna, akkamitti tokko jenna, sillaasee jechuun maal jechuudha, sillaaseen kakuu moofaa keessatti moo kakuu haaraa keessatti dhufee eessaa dhufee hiika isaarraa qabee sirriitti baranneerraa. Iccitiin inni lammaffaan namummaadha. Innis Kiristoosii waa'ee Kiristoos dubbataa. Sadaffaa irratti cuubbadha. Afuraffaa irratti dhiigaa foon isaa yookiin qurbaana. Shanaffaa irratti tinsaa yookiin du'aa ka'uudha. Iccitii utubaa shanan kana sirriitti baranne. Isa qofa miti. Iccitii mana kiristaanaa torbaniyyuu baranneerranna. So isa kana keessattuu murtee 21 kan jedhu suuraa isaan sirriitti waraabanii kutaa kutaadhaan poostii godhaa turanii. Achi jalaan ni argattu. Irra deddeebines hin baranna. Garaagarummaan Protestaantota wajjin qabnu Kiristoos irratti. Abbaa ilmaa hafuura qulqulluu irratti. Malee isaan garaagarummaan Kiristoos irratti akka qabnu osoo beekanu garuu dhaloota itti shawwaduudhaan maal jedhu waa'ee seenaa qulqullootaa kaasu. Fakkeenya waa'ee Takla Hayimaanoot, waa'ee qulqulluu Goorgis, waa'ee qulqulleettii dubaroo Maariyaam maaliif kabajamu, maaliif sagadamaa fi maaliif kabaja laattuu fi kabaja laattuun mataan isaayyuu waaqessuudha jechuudhaan tissii sobaa yookiin dubbii sobaa kaasuudhaan ijoollee ittiin burjaajjechu. Garaagarummaan keenya garuu ammas kiristaanonni as jala jirtanii mana kamiyyuu oguu deemtan garaagarummaan nutii fi Protestaantonni wal wajjin qabnu Kiristoos ilma Waaqayyoo irrattidha. Isa irratti garaagarummaa qabna. Malee Maariyaamii waan kabajnuuf miti, Takla Hayimaanootiin waan kabajnuuf yookiin immoo galli isaa waan dubbisnuuf yookiin immoo kabaja waan isaaf sagannuuf yookiin waan isa faarfannuuf miti. Okay? Saamraa miti. Waa'ee wareegamtuu Arseemaa miti. Qulqulloota hedduutu jira ingilee keessattuu Sinqisaara hordoftan jechuudha. Isa miti gaayis waa'ee Yesuus Kiristoos irratti jechuudha. Kanattu miti lammaffaa Yohaannis boqonnaa 1:9 irratti dubbii Kiristoosiin kan hin jiraanne Waaqayyoo biraan qabu nuun jedha. Dubbii maaliin kan hin jiraanne, dubbii Kiristoosiin kan hin jiraanne Waaqayyoo biraan qabu. Dubbii isaatiin kan jiraatu garuu Abbaas ilma isaa biraa qabaa nuun jedha. So garaagarummaan nutii fi pheenxee wal wajjin qabnu dubbii Kiristoos saniin jiraachuu fi jiraachuu dhiisuudha. Fakkeenyaaf dubbii fayyinaa bu'uura kan ta'e inni tokko cuubbadha. Kiristoos erga du'ee du'a moo'ee ka'een booda duuka boota isaa ergee jira. Wangeela Maatiyuus boqonnaa 28:19 irratti dhaqaa maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluutiin cuubaa bartoota koo godhaa isa isinitti himes barsiisaa haga bara dhumaa isin wajjinan jira jechuudhaan gooftaan keenya duuka boota ergeera. Pheenxeen kana fudhattu garaagarummaan keenya achirratti. Fakkeenyaaf cuubbaan nuti cuubbamnu sun maal ta'uuf bartuu Kiristoos ta'uudhaaf. Eshi wangeela Maarqos boqonnaa 14:16 irratti immoo deemaa barsiisaa jedha. Deemaa barsiisaa kan amane kan cuubame ni fayyaa kan hin amanne garuu itti faradamaa jira. Garaagarummaan keenya kanadha. Kanaafiyyuu namni tokko Yesuus Kiristoositti ni amana erga amaneen booda ni cuubama. Namni amaneetuma qofa fayyu isaan garuu amanee qofa fayyaa jiru. Garaagarummaan keenya kanadha. Barumsa Kiristoos yookiin dubbii Kiristoos saniif fudhatan
ni amanna jedhu garuu fudhatan. Argitanii Mitire Paawulos uko ergaasaa Qorontos irratti Kiristoosin kan biraa wangeelli kan biraa hin jiru garuu Kiristoosin kan biraa yookiin lallaba kan biraa kan isinitti lallabu akka dhufu yookiin Iyesuusin kan biraa kan nutti lallabamu akka dhufu nutti dubbateera jechuudha. Galaatiyaa 1:9 yookiin Galaatiyaa 1:8 I think isa nuti isinitti lallabneen ala ergamaan samiyyoo isinitti lallabe kan abaarame yaa ta'u nun jedha qulqullichi Phaawulos jechuudha. So garaagarummaan keenya dubbii Kiristoos irratti jechuudha. Dubbii Kiristoos yaa'un dubbii fayyinaa. Nuti cuubbaan ni fayyisa jennee amanna. Sababni isaa Wangeela Maarqos irratti kan amane kan cuubame ni fayyanu jedhee mare. Kan amane qofti hin fayyan jennee. Wangeela Maatewos boqonnaa 28 irratti illee dhaqaa cuubaa bartoota koo godhaa barsiisaa haga dhumaan si wajjinan jiraa jedhe. Indoom cuubaa jedhe yeroo jalqaba ugaa ajaju jechuudha. Kanammoo qulqullichi Phaawulos hogguu jabeessu Galaatiyaa boqonnaa 3:27 irratti isin warri Iyesuus Kiristoosin cuubamtanii Iyesuusin uffattaniirtu yookiin immoo Kiristoosin akka uffataatti uffattaniirtu nun jedha. So cuubbaa saniin akkasuma Roomee irratti illee duunee du'aa ka'uu isaa hojii hirmaachuudhaaf maal ta'uu qabna cuubamuu qabna jechuudha. Amannee cuubamuu qabna. Garaagarummaan keenya kana gaayis. Irbaanni gooftaa jireenya keenya inni amanna nuti. Biddeen jireenyaa jennee isaa Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 irratti baranne ni yaadattu miti keessattuu sirriitti baranneera. Biddeen jireenyaa samiidhaa kan bu'ee isaa dhiiga foon koo kan